jaalalani marani an fatiha rabbumti isi hae mucas balleesitan nu jala ajanda godhatani ime ilala dur mucatin deeba bo qaldi akkana dhaabdet amma ilala ijji nama bar ijji jaalala akkasi bar ante fatiha rachuu naaf dammalee chaarti maal barbaadde narraa akkana sharkaa isin seene qarna maraadani balatti daari miti maal gochuun seen bata sityaa የመጨረሻ ቅሌታም ናት አልጅርት ቢያከና ኩያራ ነው ታያሰው ተንጋው ፈደፋ ከሮክሲ ዱዲ ፊቱ እደኩፊሴ ወደማ አኒ ከንጆ ዱባዲ በቹራፍ ኦይ ሚንረቲ ዋያ ኬቲ ነጋፈዳኒ ትሬገርቴ ታምኒ ኬኛ ሁንዲ አገርቴ አገርቴ ጀታ ቢከዲቱ ነጀላ አይነፍቱዋ media di umrat sumana gafatani najara afu jiddatin kuni agarte jida agarte agam mars abjun gorawate milkin ko sintole ahandar batamesnan kas nemogoli ante fatiha rachuu naaf dammalee chaarti maal barbaadde narraa akkana sharkaa isin seene qarna maraadani balatti daari miti maal gochuun seen bata sityaa የመጨረሻ ቅሌታም ናት አልጅርት ቢያከና ኩያራ ነው ታያሰው ተንጋው ፈደፋ ከሮክሲ ዱዲ ኮሮክሲ ዱዲ ክሎሬክሲ ማለት ዳናኒ ዲቶሊ ከማና ከሰንዲ ካልታ ማዚ ማርዚ ዱዲ ማርዚ አ እንትን ገራሼ ቀጩፊ ገራሼ ዲቀጩ garantinina kosheshera gabe kubarsirumaa friendly follow yungone comment irratti akkas jedhanina bar ani do akkana deemuun barbaadu waa golo sana isejatarachuko dubuko achiye disika ya angali finne na bakawani jedani ya bichu sikapsisa Ramin macam ni boleh. Cukup. Cukup. Ini apa kita lagi? Sampai. Arab sani mah, nanti si Farsina Arab sani. Ya, ini apa dah? Ini kau nanti. Pada aku, buye. Oh, ano yata nga to sa galing ginagawa mo ni Rachuu Hindi jabata. So, ganang isang Rachuu din, Rachuu Actually, yan ni Rachuu ko. Oy, ni Rachuu. Rachuu na yun na, Rachuu. Rachuu Mali natin mo. Mira kesa kante mo asli ko jecha jikti minibar. Kabatte tafte maal yaadhu rachuu santini nargine intini isheen fikdi intini keessa fikdi isheen yaruz masa keessa fikdi isheen inni mo itin dhokat sambodo achi lukashe kap godhet kufis Kenapa jalan berarti? Kalau sifam kita malah kebod aci bod ada kufise. Hai, sifam kita kau. Sif itu ada kufise bod ama. Ani kan hijau. Lupa tiba curaf. Oh, minirati? Waya keti nagamadani triggerti? Tahu ni kayaknya undi agarte? agarte jeta bikadiifu najala inaftuwa media di umrat sumana gafatani najala afu jiddatin kuni agarte jeta agarte agam marsi dagamere dasita
Kareemellaa deessaa maal fiti bita dirre. Kareemellaa deessaa maal bitatiin. Amma neekist dhufu faanaatii irratti qaban tarbiina waa'ee keenya gaafachuun isaa ni nafu. Faanaa TV'n isma dhugaa dubbachuudhaaf maqaa hayyasin hin kaasu. Hin kaasu na gaafatu. Ija siyaasaatiin otoo hin ta'in ija jaalalaatiin hin kaasu. Hin kaasu na amani hin kaasu. Hin kaasu. Ati ija siyaasaatiin na amani kanaati beeka. Anis na beeka kan hin kaasu. Ija jaalalaatiin kaasu. Ati ija siyaasaatiin waan ilaalte. Gaafii garuu ija siyaasaa akkas godhishi. Nafaan yeroo haasoftu ija siyaasaa akkas otoo goote. Akkana. Akkam. Akkam. Akkasiif wayyuu. Nama 3,000 jira. Yoo maakiin jaalalaan maraanni anfatee rabbumti isii haadheef mucaas balleessitan nu jala ajandaa godhattanii ime ilaala dur mucattiin deema boo qalbii akkanaadhaaf jedhe amma ilaala ijji namaa bar ijji jaalala akkasi bar rachuu maal jettee rachuu kaayisiin jedhe raachiyye akkana wallahi hubaddee ilaale takka nama laaleen beekwan takka akkanatti hordofeen beeku maakii gadda hubaddee bilbileetiin maakii gaafadha maakii jaalala si qabe moo waan namni nama arrabsaaruuf ajandaa jijjiirraa fi malee fatiyyee na beekta miti jette garuu mucaan dubartii takka hojii isaa haasa'u arginaan eenyuf maaliif naqxeen siin jedhee rachuu maaliif naqxeen siin jedhee rachii wallahi fokkotaadha qoosaan anamma dhugaa rabbii ila takkarinaa sa'u miknyaatu qoosaa keessa jaalee jirti bar mucaan dhibamtee jirti sirrii namni beekuuf hin jiru waa'ee jaalalaan beektan an sirriitti hin beeka waa'ee jaalala wallahi emmi kiyyaan jaalalli isaa qoosaadhaan naqabe rachii maal jetti ka'e qaxxaam dubartii takka hin galchiisiin hin jenne yaa rachuu wallahi akkasitti bar rachuu wallahi maallahi aazii mucaan qabamtee bar isin garuu akkas gochuun qabdan isin garuu fanii godhataa jirtan mucaan qoosaadhaan jaalalli nama qaba sagaxoota harroota qofa harreen kun namatti kolfuudha tokkoffaadha maakii jala dhaqxanii waraabdanii nama meeqaf feemas ta'e rachuudha kubbaayyaa dalagsiisee harkaa gata jaalala sana